faayidaan nuti mallattoo qiyaamaa dubbachurraa argannu maali? Namni kamuu waan hojjeturraa, waan dubbaturraa, waan ta'aburraa faayidaa argata. Faayidaa barbaada. Sagantaa kana dubbachuun maaliif barbaachisee dubbanne jirra. Garuu faayidaan akka dhuunfaatti ta'e, akka hawaasaatti, akka waliigalaatti namni irraa argatu maali? Fuuldurri addunyaa kanaa cinqaa fi rakkoo gurguddatu si eeggata. Achuma keessa immoo nasriin tumsi rabbii. Warroonni har'a islaama mataa gadi qaban gaafa isaan mataa gadi qabatanis akka dhufu achi keessa mul'ata. Garuu hedduun namaa mata duree kana maaliif haasoftan jedha. Fuuldura keenya gongoleessuudha jedha. Fuuldurri keenya akka dukkanaa godhuudhaaf jedha. Walaakin haadha baaxil dogongora kun. Tokkoffaan mallattoo qiyaamaa dubbachurraa bu'aan nu argannu taxaqiiqul iimaani bilghaybi. Ghaybatti amanuu ka rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana keessatti mu'mintoota ittiin faarse. Alladhiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna as-salaata. Warra ghaybatti yookiin fagootti amanu, waan dhukataa, waan fagoo jirutti amanu jedhee faarse rabbi mu'mintoota. Mu'minummaan namaa kan ifa galuun, kan ifa bahuun, kan mirkanaa'uun غيب أكنات ويتأمنني. قال صلى الله عليه وسلم رسول ربي أكن جدا أمرت أن أقاتل الناس المنامات اللولو المنامات الدولو عججميت جدا رسوله حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأني رسول الله حق أن قبرمان قوفت أرضي سمي أمتكوش أرشي قباج رسل أنس إرقما إساته حق مركان السند حق صلاتني زكاة كننت المنامات اللولو عججمي جدا رسول ربي قاف شهادة كانت أمانا صلاة الآباني زكاة كنن قبين إسانيتي لبو إساني اللي قرنتاني أكنتاني أكم انكسا سمني وفرا اتساني جدا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. غيبت أمانون ركن من أركان الإيمان الستة. أركان إيمانات جهن كيسة أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. قيات أمور التل أمانون إيمان الروان تأفي تقفى كمين إيمانك الناجة بفتشوف ساقنتاك ندبتشو مربعجسة. إني لما فا لبو أفيق أبئس والأبو ياجب أسنف يرو رسول ربي عليه الصلاة والسلام على ما قياما كن ملأتي كانت أنا إرقى سملأتي كانت أنا قاف سملأتي كانت أكستها يرو كن إهاتو الدنيا دي قاموا إهاتي ويت رسول ربي جدا ويتكان أقرتو قلبينك آكراك قباه. حديثة كيس الرسول ربي أكنا جدا لن تذهب الدنيا أنتني دي قامتين دي امتجر الرسول ربي عليه الصلاة والسلام حاجة سجودني مؤمن تتشبو مؤمني تكو سجودني نبو خير من الدنيا وما فيها. الدنيا تنا وان الدنيا تنا كيس سجروا إساجانت جتشون سجودني تكتين وان الدنيا في الدنيا قوتو ولتك أبتو سجودة تكون هنتل ما ممني مؤمني هنتل ما ممني ويانسن رفماليهن أولو جدا يرو ملتولي كان أرقو علمي نما وان نبي محمد وقاكما تقف نبقى فردر لفكاه يرو أرقو قلبين إساء كرائت دي ما جرساني في قباها قلبين ما قبئي سلين ملتو كان الرابو أتوكو إني سدفع لا جبين لقاء إسلام من تنقبض أمانتين نتر جركون أمانتين حقاته ميركانيسا جتشون وأن نبي محمد وقا كما توقف دبا فردر همان والربين أسندر دبتي لفاق أبو يرو هرق أبتمان دنيا قبت هرقان قبت قران دقيت إجان أرقيتو لقوم نبييتش سن نبيي لقا أمانتين كون أمانتين لقا تهوت أفضلت ملتوليك أبتمان هرق كيس جرت ألاما قياما كمول أتي دبر دبتشون كي نواني نقولي أمانتين كون أمانتي هقم لقاء دي مؤكته ميركانيسو فيس ساقنتا كان دبتشون إنبر باجسا إن أفرفا أمو بوان ساقنتا ألاما قياما برتشوف لقيفتشو يوكين هبتشو را أرقنو مسألة يوكين قافي وان هدو أمت إسلاماتتي چينكاتاتو كان يرو رسول ربي ملتوسن همان كيست دبي كان فرماتا كاين فكين يأسنيكا قاف دجال بهو
addunyaan tun in jijjiiramti. Yeroo dajjaal gaafa awwal inni bahu guyyaan tokko waggaa tokko dheerata jedha rasuulli rabbi. Aduun asiin baatee deemtee gadi dhihuudhaaf addunyaan aduun guyyaa 365 yookiin 66 gaafata. Guyyaa kana keessa sahaabaan rasuula rabbii gaafatan yaa rasuulallah salaanni guyyaa tokkoo nu gahamu akkam goona jedhanii jechuun aduun guyyaa lama jechuuf guyyaa tokko aduun hin dhiine. Aduun immoo guyyaa tokko jechuuf waggaa tokko turtii guyyaa 365. Sila kana keessa subii salaannee wayita ji'a jaha aduun qixxee samii kana geettu zuhrii salaannamu akkam goona atakfiina salaatu yawmin salaanni guyyaa tokko gaafsan nu gahaa yaa rasuulallah jetteen sahaabaan. Laa uqduruu lahu qadraa shilligaatiin salaataa jedha rasuuli rabbi. Tilmaamaa sa'aatii duraan asritti salaattan san zuhrii salaatanii hagam takka zuhri irraa asriin akka turu kama duraan salaattan san tilmaamaa sa'aatii shallaydan saniin salaata. Mee isin gaafadha dubbii tana rasuuli rabbi osoo himuu baatanii akkasi shilligaa salaata jechuu osoo baatanii waggaa tokko guutuu salaata 5 qofa salaanna jechuu. Dubbii hagana tokko islaama dhamaasuu deemu dubbiin hagana ga'u furmaata akka qabus as keessa arganna. San qofaa miti. Nabiyallah Ciisaan gaafa samiirraa bu'u ummata kana keessatti akiru zamaan gaafa dajjaal bahu bu'u san hojiiwwan inni dachee kana dalagu keessaa tokko karkarroo fixa. Booyyee jechuu booyyee fixa. Inni biroo masqalallee caccabsa. Inni biroo gibirallee hin dhiisa jedha rasuul jechuun gadaa rasuula rabbii rasuulli biyya tokko waraanaaf hoyte deeman mallattoo 3 ka'aniif gaafii 3 filannoo 3 tokko islaamummaa qeebalu didan gibira kafalu didan sayfiidha. Nama islaamummaa qeebaluu dide rasuulli rabbii gibira irraa fuudhaa turan. Nabi Ciisaan gaafa dhufu gibira kanan fuudhu illa islaamummaa malee hin qeebalu. Dubbii tan osoo rasuulli rabbii Nabi Ciisaa yoo dhufu akkas godha isaa ajajama jala deema dubbiin deemuun jechuu ajaja ummata Muhammad keessatti hojjeta waan ta'eef osoo jechuu baatanii yeroo san fitnaan uumamuu danda'a. Gaafiiwwan gurguddaa ummata islaamaa dhamaasu hedduufis furmaanni akka as keessa jiru barachuuf qalbii ilma namaa qopheessuuf qalbii qopheessu jechuun tan jalqaba jenne sun aakiraaf qopheessu keessa jira. Qalbii namaa kana jaalala duniyaa keessaa baasanii qopheessu dubbannee bira dabarre. Asitti kan ambaanu inni qalbii qopheessu jedhu balaa takka dhufaa jirti yoo dhageette irra balaa takka akka isiin dhufaa jirtu yoo dhagahi yoo dhufte musiibaan isiin sitti buuftu gargari. Balaa takka dhufaa jirti yoo dhageette akka itti jalaa baatu akka itti jalaa miliixu mala laallatta fala laallatta. Balaa takka osoo isiin akka isiin dhufaa jirtu waa tokkoon dhagahin gaafa sirra buute daaraa wajjin taata. Kanaafis balaan gurguddaan addunyaa kana mudachuu deemu rakkoon qormaanni gurguddaan akka mudachuu deemu rasuulli rabbii waan himanii qofan dhiifne furmaata isaallee waan lafa ka'aniif akka itti jalaa mili'nu akka itti jalaa baanu dajjaalin jala akkamitti najaa bahuu dandeenya. Ya'juujii ma'juujii loluun danda'ama. Gaafa nabiyallah Ciisaan dhufe akkam isa wajjin deemna. Raammoo bineensa guddicha bahina wajjin haasahu san akkamitti kayfa nata'aamalu ma'a akkamitti wajjin deemna akkam goona. Waan ta'us balaa kana guutuufis rasuulli rabbii furmaata lafa ka'anii waan jiraniif as keessallee barumsa guddatu jira. Ammas bu'aa mallattoo alaamaa qiyaamaa barachuu of keessaa qabu keessaa tokko ishbaa'u ragbatil insaan fedhii uumamaan ilmi namaa waan irraa fagaateef waan jalaa dhukate barachuu fi hubachuu barbaadu san guutuuf ilmi namaa uumamatti waan isarraa fagoo jiru beekuu barbaada. Waan isarraa dhukate arguu barbaada ilmi namaa uumamatti. Sababa san hedduun namaa sihirii falfala warra waaraagu barjee kana fayyadamee waan isarraa dhukate eenyu akka badiitti dalagaa jiru musiibaan akkasii bara kan akkamitti akka mudachuu deemtu maaltu biyya tana tuquu deemu jedhanii barjee gargaraa shayaaxiina jinniidhaan gargaarsifatanii wantoota akkasii san dalagan. Islaamummaan karaa kana yoo haraama godhellee karaa sahihan karaa qur'aanaa fi hadiisa rasuula rabbiitiin uumamatti waan ilmi namaa uumamaan fedhu kana guutuufis karaa banee jira. As keessatti waan of duratti dachee tana mudatu deemu
dhuunfaa keetii waan si mudachuu deemu yeroo ruuhin si keessaa baaturra yeroo malakul mawt si dhufurra wayitee fuudhanii janaaza kee dhiqan janaaza kee ceekurratti baatanii qabrii fidan qabrii keessatti waan ati taatu akka dhuunfaa keetitti islaamummaan si himee jira akka addunyaatittis addunyaan kun gaafa diigamuu deemu xumurratti wayita dhiyaachuuf deemu maaltu itti mudata maaltu argama maaltu addunyaa kanarratti mul'ata ifaan ifatti baasee uumamaan fedhii ilmi namaa qabu sanis guutee jira inni biroo ammas mallattoolee alaamaa qiyaamaa barachuu dhimma kanarraa wanti nu argannu fathu baabil amal balbala yookiin foddaa abdii qalbii har'a abdii fixattetti banu har'a yoo ati ilaaltu Israa'eel biyya sanii Falasxiinii nyaatti warri Raashiyaa Suuriyaa nyaata Bashaar al-Asadii wajji dachee hundatti islaamatu dhiin isaa gandhagala'a dachee hundatti islaamatu uffata isatu tumama isa biyyaa ba'a isatu hidhama qabeenya isatu irraa saamama yeroo har'a taa'ee ilmaan teenna ijoolleen dhalatan namni amma lubbuun jiru dhimma hagana ga'u musiibaa hagana geettu islaama buute yoo talaalu abdii kutata fedhiin keessatti du'a hamilee isaatu qabbanaa'a garuu rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaan tokko guyyaa islaamni har'a boohe kun imimmaan haqatu guyyaa islaamni har'a mataa qaqqabate kun mataa ol qabatu guyyaa islaamni har'a cabee laafee duubatti hafee addunyaan tuffatte gaaf tokko dura bu'ee addunyaa tana hoogganu akka dhufuu deemu yeroo himan qalbii namaa keessatti firee abdii facaasanii qalbii namaa keessatti fedhiin akka margu godhuudha. Duulli gargaraa islaama irratti miidiyaadhaan, diinagdeedhaan, karaa xiinsammuutiin, guddisa ilmaaniitiin, duula kallattii gargaraatiin, seenaa faaluu, seenaa awwaaluu, ilaalcha nu islaamummaa qabnu dogongorsuu, ilaalcha micciiruu, islaamummaa akka nu jibbinu duula nutti gaggeeffame, duula shahwaa, duula shubhaa, aqiidaa teenya nu harkaa waliin dhahuu, aqiidaa gargaraa wal keessa faaluu, shahwaadhaan shabaaba keenya fedhii gargaraatiin itti duulanii duulli har'a islaama gubbatti mudatu islaama har'a mudataa jiru jecha tokko dubbachuun barbaada. Yahudarraa tokko waan jedhe dargaggeessa ummata islaamaa ummata Muhammad jallisu yoo barbaanne boombii 1,000 fayyadamuun bu'aa nuun qabu jedhe dubartii qullaa deemtu takkittii fi biiraa birciqqoo takkaatu gaha jedhe shabaaba ummata islaamaa islaamummaa keessaa baasuuf. har'a duuli nurra gaggeeffamaa jiru duula sanii fa'innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun har'a qalbii abdii kutattee ofirraa sabbartee janaaza uffata uffatee deemu har'a booda nu Ameerikaadhaan hin qixxoofu har'a booda nu Raashiyaatti hin dhihaannu amma booda akka Chaayinaan taanu jedhee islaam har'a garaa muratee abdii kutate kanas gaafa Yahudaan muka duubatti hin dhukattee muyni yaa muslim هذا يهودي ورائي تعال فاقتله كوت أجيسي قاف إني جل قاف يهودا دا چنتون تلقفت قاف هر أرمتا نجابسي هر إيغا نكيسا غنكي هر إلمان كينا إرى بيانو باسي الدنيا تنقوتو إسلام اتقلقو ليسي كان قاف نسان سالفة أكدفو ديم رسول ربي ملتو ليك يا ما كان كيسا تيروه من أبدين كينا سكتشم دي بإي سبحان بيجين أبدين ربي راك أمنو أكهاروب كيسا ملأتا daawwattoota keenya sagantaan kun sagantaa bal'aadha kun kutaa duraati sagantaa kana keessatti waan beekuun dirqama ta'u waliif himnee jira kanatti aansuudhaan xumura irratti alaamaa qiyaamaa kun maqootii gargaraa qaba alaamaatas hin jedhama ashraaxallee hin jedhama ayaatas hin jedhama amaaraat alaamaat ashraax alaamaat kun hundi isaatuu akka afaan keenyaatti hiika tokkocha kenna mallattoo jala bultii alaamaa qiyaamaa wayita dhihaattu alaamaan qiyaamaa bakka lamatti qoodan ulamaan islaamaa suguraa wa kubraa alaamaa qiyaamaa xixinnaa fi alaamaa qiyaamaa gurguddaa jedhan qoodiinsi kun hadiisaanillee dhufuu baatu ulamaani hordoffii seellugaa arabii hordofuudhaan bakka lamatti qoodanii jiran alaamaan qiyaamaa suguraa yookiin xinxinnoota jennetun bakka sadiitti qoodamti alaamaa qiyaamaa mul'attee dabarte ka seenaan himu Rasuuli Rabbii himan mul'atte dhukatte dabarte seenaan guyyaan isii xumurameera. Alaamaan lammaffaan alaamaa qiyaamaa xixiqqaa keessaa lammaffaan kan har'a mul'attee wajjin jiru keessa deemu argaa jirru dhagahaa jirru duniyaa har'a keessa jirru keessa waliin jirru alaamaa qiyaamaa har'a mul'attee jirtu. Isiin sadaffaan alaamaa qiyaamaa xixiqqarraa
تنهي إنجا يونا هاق قيار آتي ملأتين أفدرت مدتشو ديما علامة قيامة قدان مو توقعش مقودم سني كالريف دبني نبي الله عيسى بؤو دجال بهو ملتولين علامة قيامة لمن كانت دبتما أمو الساعة قيامان مالف الساعة جدمتي ساعة جتشون أكا أفان عربيت جزء من أجزاء الليل والنهار مرنا يوكين جتشا يوكين ساعاتي مراسة ساعاتي وان هل كان يقير راتا أنتوكو كيسا ساعة جدمك أفان كينت اللي بيكم أكا أفان عربات تيتشون أكا أفان شريان التمرتس أفان شريان التنهيكو التمو الوقت الذي تقوم فيه القيامة يرو قيان قياما بوتسن يرو قياما بوتسن ساعة جدمتي واني ساعة جدمتي إسيتو ساعتك كيسة الدنيا كانت قوتو ديقا في يروسن الدنيا كو يرو تكتي يضطرب الكون الدنيا كو قوتو يتقرق لداراته في الساعة لأنها تفاجئ الناس في ساعة ساعتك كيسة ساعتك كيسة الدنيا كان قوتو تست الأفتي بسيحة واحدة إيا ستوكوشان الدنيا كون ديقا ما كان في ساعة جلمتي وبوليوان كيا أسندر ملأتجر علامة قدان رسول ربهم العلامة قيامات تكان كان سموك النتقى في مهدت ملأتي علامة قيام أفضلت ملأتشو دي مهدت جرا مالك كتهن كملأتي دبري مالي علامة قيامات تكان يرجل القبا فتشي تنقب ملأتي مالي علامة قيامات قدان الدنيا تنقب تمرت ملأتو مالي مالت الدنيا كنقب جرا هل علامة قيامانا نوكي نجرو منكي نكيس جرو جرا مالي لاتا إذني ربيتين كتاوان اتعانا كيستي كولي في إبسن بتاعها والسلام عليكم ورحمة الله